mootummaan kun gaafa Oromoo ajjeesisuu eegalee harka isaa fi harka biraadhaatiin jalqabe kana inuma quba qaba. Namni beeku inuma beeka. Kana gochuu gaafa eegalee namni baay'een akka waan rakkoon sabaa kun isa hin geenyetti kan ilaale danuudha. Amma golee hundumaa wal haa geessu maleessaati. Waan guuttin waan macca keessumaa ilmaan jaawwii ta'aa jiran bira utuu hin ga'inii waan hundumti keenya yaadachuu qabnu takka irraatiin waa xiqqoo sii jechuudhaati. Sirni kun yookaan biltsiginnaamti amma jedhamu kun ajjeechaasaa gaafa eegale, duguuggaa sanyii gaafa eegale harka sadiin eegale. Gujii harkuma isaan eegale. Ona Maccaa guutuu harka biraadhaatiin harkuma isaa godhatee eegale. Inni sadaffaan uummataaf uummata walitti qareetu eegale. Gaaf sana akka har'aa kana miti. Bari Oromoon Oromoomatti alagooma guddaa walitti alagoomee ture. San itti yaadee dhuma hojjete. Waa si yaadachiisu namni hundumtuu numa quba qaba jedhee yaada. Walloon si yaadachiisa. Silaa namni dagate hin jiruuti. Gaafa wallootti gaafa isa bitootessa 21 tokkon seeraan yaadan. Bitootessa 21 kana walitti bu'iinsa sabaa kana mootummaa akkuma milkaa'eetiini warra walitti bu'iinsa kana keessatti immoo humna uummataa ta'an wallooti akka isaan yaalamaniitiif ofiitii haala mijeesse. Bitootessa 21 2021 waan sun mataa kiyya keessaatiin ba'u. Guyyaa gaaf sanaadhaa yoo xiqqaatee walloo keessaatii namoonni 40 ol lubbuun darbaniiru yoo xiqqaate. Namoonni 20tti lakkaa'aman immoo 20 isaa ol ta'an immoo madoo turan. Bitootessi 20 baay'ee hamaa ture. Bitootessa 21 sana ofuma isaatii haala mijeessa. Eessatti akka isaan dhaqanii yaalaman godha mootummaan ofuma isaatii madoo walloo walitti qabee hospitaala Yaafit kan Shawaa Roobitti akka inuma beekta. Yaafit hospitaalii kan Shawaa Roobititti argamu keessatti ilmaan abbaa kiyyaa warri walloo sun akka isaan yaalamaniitii fi gurguddaa nama keenyaadha. Warra madaan walitti qabeetu kottaa madooftaniittu yaalamuu qabduu jedheetu ambulaansii ofii isaatiin Yaafit hospitaaliin dhaqee galche Shawaa Roobiti. Argitee yeroo sana namni nama keenyaa jedha. Namni eeyyee nama keenya sirnatu kan nama keenyaaf ta'u miti maleessaati. Walloo guutummaan warri obbaafatee warri rasaasarraatii hafe naannoon namoota 20 oliidhaa Yaafit hospitaalii dhaqa. Mootummaadha oti. Achi dhaqa aannan yaadadha ilma ishee Umar Yuusuffaa ilma ishee Umar Yuusuf Umaruma faa Ahmad Alii Hasan faa ishee Umar Haji Hasan faa Hasan Ahmad Jiiloo faa Hasan Ahmad Haji faa Muhammad Alii Hasan faa Ismaa'eel Muhammad faa Abdishee Umar faa Adam Abdushee Umar faa Adam Abdusheedhaa ilma isaa wajjin madaa qabateetu ilma isaa wajjin oromummaa isaatiif walloo keessaa loleetu Yaafit hospitaaliin deeme. Akka isaan achi ga'aniitiin akka bineensaatti qaxaqqaxaniitu guutummaa isaanii jim godhan. Kun bar bitootessa 21 2021 abbaa kanaa nuun hin jedhu. Mootummaan yeroo sana
qalatee naqatee nyaachaa jira. Eegalee wantoota 2020 baay'ee itti dadhabee Yaafet hospitaalitti hin milkaa'e. Shawaa Roobititti hin milkaa'e. Uummata iyyu dukkaa sobee iyyi. Tokko dhiitii naa qabadhu. Guyyaa gaafa itti namni keenya ilmaa wajjin lolee, Adam ilmaa wajjin lolee, ilmaa wajjin immoo yaalamuuf hospitaala galeetu Yaafet hospitaal bakka dhiigni keenya bitootessa 21 akka bishaanitti itti dhangala'ee nurra yaanu. Sana faannoo miti. Uummanni akka walitti buutiif kan mootummaan diinoma ittiin jalqabatedha. Abashaan duruu diina Oromooti sun beekamaa. Abashaa keessaa warri jara kana ittiin jedhani. Har'as boris walirraa gumaa qabna sun waan beekama. Qara jalqabaa garuu kanaatiin eegan. Kana dhiisi waan tokkotti sii dabaleen keessa darbaati. Shawuma Roobititti gurraandhala 23 ol dhufaan jira. 2024 konkolaataa keessaatii namoota 8 gaafa gabbuusan 5 barsiisota 3 dubartoota. Garuu numa yaadatta akka isaanitti nama keenya ajjeesa. Garuu quba qabdu. Silaatii biyyootu abbaa qabaattee biyyootu nama ta'e biyyootu akka sirna kanaatti lafa hin taane biyyi nama bar biyyi uummata utuu hin taaneeti Tolosaa Kuruufaa barsiisaa Efreem Indaaleefaa barsiisaa Indaalee Mo'anmarfaa barsiisaa Gammachuu Kaasa'uunfaa du'anii gumaan taanii hin badu. Dubartoonni sadanuun gaafa isaanii dhiigni isaan haadha bar dhangalee achumaatiin naaf. Gurraandhalli 23,2024 Shawaa Roobit keessatti irra deebine akkas taane. Abbaa kanaa nuun hin jedhu. Kana maafan siin jedhaa paappilikii ba'anii artistoota ta'anii humna hidhate faannoo ta'aniitu nama keenya konkolaataarraa harcaasaniitu itti naqan. Walloodhaan abbaa kanaa namni dheeraa namni jedhee jiru. Hundeetti si deebi'uuf hangar guutee ga'uudhaatiin fuuldura akka ta'a. Kanumaayyuu itti dhiisi. Yerooma sana naannoo 2023 Gujii yoo dhaqxee gaafa achiiti uummataaf uummata walitti buusanii faannoo oomishachuudhaaf dhiphuutti jiran Gujiiti immoo jimulaadhaatiin ajjeesaa jiru. Keessumaati warri akka Abarraa Buunnoo fa'aa diina saba kanaa turan. Bar Abarraa Buunnoo bara wayyaanee Oromoof falmeetu fuula dura Mallas Zeenaawwii taa'eetu Oromoof dubbatee bara aangoon itti dhufte moo Gujii duguuge. Gaaf tokko eebila 13,2023 Gujii keessaati horti abbaa tokkoo dabalatee gosatu duguugan. Abbaa kanaa namni ittiin jettu hin jirtu mootummaan ofumaa ajjeesaa jira yeroos immoo 2020 siin jechuutti jira. Guutuma gaafa tanamma Yaared Saafaayee Sheek Jiiloo ilma isaa Caanaa Jiiloo ilma isaa isa sadaffaa Dullachaa Jiiloo Fiqirtii Addooyyee Balaayi Daraaraa warri kun Gujii Bahaati. Bakka tokkotti maatii guutuun gosti naannoon nama 23 ta'an eebila 13,2020 iddoo tokkotti daaraa ta'an. Abbaa kanaa namni nuun jedheen jiru. Mootummaa ittiin jettee waamtaare garaan garguuteetti gara ilmaan jaawwitti gabbuuna. Sana silaa inuma yaadatta beekaa gaafa biilaatti namni dirooniin badduu ba'e mandiitti namni dirooniin badduu ba'e inuma yaadatta. Achi ga'uudhaatiif antiin jechaa jira. 2020 yeroo itti waan kana uummachaa jiran harka isaan gochaa irraa Gujii keessa kan antiin jechaa jiru mootummaan Caamsaa 17 2020 abbaaf ilma
yeroo sana maaloo Oromiyaa poolisii maaloo Oromiyaa ittiin jedhamu kanatu jira. Abbaa filmaa obbo Heeroo Areereetii fi ilma isaa Kuusee Heeroodha. Gabbaasanii fakkeenya fudhataniitu adda adda isaanii irra rukutanii kolfaa sokkan. Fakkeenya fudhatanii nama ajjeesuun hin Dambidoollootti Amaanu'eel Wandimuu irratti ta'ee haadha isaa paralaayizidii godhan sun Gujiitti shaakala isaatu ture. Maalifan kanatiin jechaa jira bakka inni itti irraa ka'e beekaadhuma akka deemnuutiif 2023 waliin dhufa eebila 8 guyyaa tokkicha Gujii keessaa mootummaan nama 34 ajjeese. Guyyaa tokkicha. Muusaa Saafoo, Hotteessoo Saafoo, Danuu Galgaloo, Dastaa Kabbadee, Gurmeessaa Saafoo argiteedha. Obbolaa sadii iddoo tokkotti argaa jirta. Muusaadhaatii fi Hotteessaadhaatii fi Gurmeessaan haadhoo garaa tokko keessaatii baan Milkeessaa Galgaloo Tashaalee warroonni kun hundumtuu warra nama 30 wayii keessaatii mootummaan dhaabbatee ofiisaatii 2023 eebila gaafa 8 badduu baase. Abarraa Buunoodhaa duguuggaa sanyii harka mootummaa ta'ee gubbaatii fudhatee gaafa saba kana lafarraatii duguugu abbaa kanaa namni jedhee saba keenya gaafatte jiru. Kana hundumaa maafan siin jedhaa warri beeka dhiiga nama keenyaa balleessanii warri ga'ee mootummaadhaatii fi uummanni gochuun irra kan jiraatu quban qabne diina mootummaan ofiisaatii ijaarratee diina Oromoo duraaniitti dabalatee lachuu wal dukkaadhaatiif maqaa tokkoon waame haleelee hubatee ilaaluutu isarra jira. Kana kanan jedhuuf har'a miti. Seenaan hin badu seenaan bara baraatiin jiraata. Dabaa hojjette gaarii ati hojjette. Ilaali. Harka ammaadhaatiif ragoolee kanaatiif uummatatu raga. Gar tokkotti uummataaf uummata wallootu duguugame. Gar tokkotti mootummaan qophaa masaa Gujii kana godhe. Gaafa humni Gujii jabaa ta'uu qalbiin Gujii gurraachaa jabaa ta'uu baree Booranaaf Sidaamaa wajjiniitiin akkamittiidhaatiin warri obbolaa kun akka isaan diina ta'an qaaccessee lafa kaa'ate. Hin bobba'e. Kanamaaf godharee wallootti milkaa'eera waan ta'eedhaatii fi harka isaatiin ajjeesuunsaa kun gaafa beekamaa dhufu meebitti gaafatamaa itti gaafatamummaa uummanni naan jedhaa jalaa ba'uuf jara kana lamaan hin yaadatta. Rakkoo hamaan Boorana keessatti gaafa ta'e Gujiin immoo dhumuuf jira waan afaanii hin qabu hin jiru. Walitti jiru obbolaan sun lamaan honge. Eenyuyyuu Gujii akka quban qabaanne datee gadi fageessee irratti hojjete. Maaliif seeta? Uummanni wal cina jiran waan ta'u kanaatiif akka isaan garaa walii keessatti qabatan. Gargaarsa Boorana irratti ta'e keessatti danuusaa akkamitti akka ta'e yoom akka ta'e beeka. Mootummaan uummata gargaaraa bulee horaa keessa gargaarsi akka hin darbineef wanta hin hojjetatin hin qabu. Uummata Booranaatu humna qabaatiif walitti dhufeenyi uummataa hamma isaan yaadan hin summoofneef balaan sun hafte. Kaan hin dubban. Uummatatu haloo walirraatii qaba miti. Mootummaatu dhimma itti ba'a. Lafee keenya lamaan walitti rukuteetu lafeema keenya moo cabsa. Sirna kan akkas godha. Kana meebii namoota baay'eetti toluu dhiisuu danda'a. Ani haajaa kanan qabu uummatarraatiin haajaa qaba. Ani uummata kanaatiin ala eenyummaa biraan kophaatti maddu hin qabu. Jireenya biraa kophaatti lakkaa'adhu hin qabu. Jiruu borii kophaatti laalladhu hin qabu. Kanarra dhaabbadhee moo humna biraa ittiin uummata kanaatiif lolus ta'e humna guddaa uummata kanaatiif ittiin mataa ta'u hin qabu. Dhaadhannoo biraan qabu dhaadhannoon kiyya uummaticha. Quba gaafan nama dhuunfaatti qabus, quba gaafan sirnatti qabus, uummatatti yoo hin balleessine yoo ta'e ani sirnan wajjin walitti bu'uun qabu haajaa irraan qabu. Aangoon kan isaaniiti itti madoofnee itti dhiigneetu nu bulchaa jenneetti laadha.
kan gaafa itti kennan akka isaan diina keenya ta'an hin beeku. Bari ati mootii sirni kun sirna keenyaa jedhee dhalootichi ba'eetu isuma kabajuuf ba'een immoo ajjeefame bara. Sana Gujii keessatti namni 34 ol kun gaafa dhumanii obboloonni sadanuu iddoo tokkotti Muusaan, Hotteessaan, Gurmeessaan, ilmaan obbo Saafoodhaa utuu uummanni araddaa tokkoo dhaabatee ilaaluu Ebila 8/2023 gaafa dhuman Gujiin rifannaan isaa ittuma dabalaade. Achii ka. Taateen akka kanaa raawwatee gara horrootti gabbu'ame. Horrootti gaafa gabbu'ame sagalee danuun kan dhaga'ame jaardagaa jaartee Aliiboo jaardagaa jaartee warra akka gara Aliiboo Amuuruu gara Agamsaa kana gara Abee Dongoroo Kiiramuu Giddaa kana Iibantuu Limmuu kana Saasiggaa warroota kana keessaati sagaleen akka dhaga'amuutiif karaa lamaanuu barbaada. Ummatichi buqqa'uu dirqama waan ta'eedhaati. Sirni kun akkasittiidhaatiin akka bobba'u kan ta'eetii fi humna isaa hundumaa bakka sana irratti rifileekt akka inni godhu kan inni ofitti murteessee godheef humna uummata sanaa irraatiin kan ka'e. Amma gara lixa Oromiyaa bakka ati amma irratti haasa'uudhaatiif kuna lixuufan jedha. Rakkoon keenya maddi ishee akkeettiidhaatiin maddite. Siin jechuufani dubbiin sitti dheeresse.